Hope Channel Ethiopia. Thank you.
Biyyoota keenya biyya alaaf biyya keessa taatanii mana keessan keessas taatanii sagantaa kana hordofaa kan jirtan yaanni waaqayyoo bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Sa'aatii kana yeroo eebbifamaaf jaallatamaa waaqayyoo anaaf isiniif kenne kana keessatti dhimma affeerraa guddichaa kan jedhu mata duree walii wajjin ilaalla. Waa'een affeerraa kun yeroo ka'u nama kamiif iyyuu ifaadha gaaffii akkasinitti hin taane nan amana. Garuu affeerraan inni amma waa'ee isaa kaafnu affeerraa guddichadha. Kanaaf xiyyeeffannoo koo xiyyeeffannoo keessan dhimma barbaadudha. Kanaaf dubbii kana waaqayyo gooftaan irratti ifa akka nuuf kennuuf sagalee waaqayyoo keessaa iddoo tokko dubbifanneetu kadhata godhanna. Innis wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 45 irra isa jiru walii wajjin dubbifna. Maqaa waaqayyootiin akkas jedha. Ergasii macaafaa hubatanii fi sammuu isaanii ibsee fiyedha. Hin kadhanna walii wajjin. Yaa isa waaqaaf lafa galaanaaf burqituu bishaanii hundumaa uumtee waaqa abboota keenyaa maqaa keef galataaf ulfina dhiyeessina. Teessoo kee ulfinaa gubbaatti maqaa gooftaa Yesuus Kiristoositti galanni ulfinnoo qubaan siif haa ta'u. Addumaan si galateeffanna. Anaaf obboloota koo kutaa addunyaa garaagaraa keessa jiran yeroo kana carraa eebbifamaa kana nuuf kennuudhaan fuula kee duratti akka dhiyaannu sirraa akka barruuf ayyaana karaa kee nuuf baay'ate hundumaaf maqaa gooftaa Yesuusitti si galateeffannaa. Eebbifami. Amma fuula kee dura jirra. Dubbiin kee dhoksaan isaa gadi fagoodha. Guyyaa tokko bartoota keetiin sama caafa faarfannaa keetti macaafa Musee keessatti sinitti himaa ture. Kunoo amma isa kanaadha ittee qalbii isaanii bante. Si kadhanna barootaaf dubbii kee dhageenyeerra ta'uu danda'a. Qalbiin keenya yoom banamin rakkanna. Si kadhanna maqaa Yesuusiin qalbiin koo qalbiin obboloota koo kutaa addunyaa hundumaarra jiranii akka banamu dubbii kee hubachuu akka dandeenyuuf ayyaana kennuuf baay'isi. Si kadhanna jalqaba keenyaaf xumura keenya nuuf ta'i. Maqaa gooftaa Yesuusiin jaalala kee ta'e. Ameen. Eshi obboloota koo. Akka amma mata duree isaa isiniif kaasuuf yaaletti affeerraa guddichaa kan jedhu mata duree kana ilaalla. Hundumti keessan bakka jirtan taatanii waaqayyoo anaaf isiniif ulfina addaa kennuudhaan yeroo isarraa itti barannu sanuuf kenne. Kanaaf nus ulfina kenninee sagaleensaa yeroo dubbatamu qalbii keenyaan akka hordofnuuf ayyaanni waaqayyoo nuuf haa baay'atu jecha gara ergaa yeroo kana walii wajjin ilaallutti yeroon galu. Yeroo tokko fayyisaan biyya lafaa mana nama isa affeere hundumaatti inni argamuun amala isaa ta'e. Inni guddaadha, xiqqaadha, hiyyeessaa, sooressaa. Inni hin jenne, inni nama waliin caalchifne affeerameetu mana fariisa tokkotti argamee ture. Inni nama waliin caalchisu yoo waamtan bakka waamtanitti isiniif argama. Kanaaf waamicha kana affeerraa kanaanii bakka kanatti argame akka aadaa Yihudootaatti ayyaanni addaa akka biyyaatti yeroo garaagaraatti hin kabajama ture. Akkuma biyya addunyaa kana keessattis ayyaanni yeroo adda addaatti kabajamu. Ayyaana kabajamu kanarratti namoonni gita isaanii waamu. Nama bor dudda isaanii baasu, nama bor isaan waamuu danda'u, nama isaanii wal qixxaatu waamu. Akkuma kana ayyaana kana irratti namoota gita isaatii
namota isattidiyatan wama addunyan kenya soji wal fakkata da kanisheno jettwar garu yanni waqayyo fendi waqayyo akasmiti akengni waqayyo akasmiti macafa kesade bibo qonna kudaful lakopsa diddami sagalin yo wali wajjin dubbibne maqawa qayyo tin akazedan andubisa waqayyo goftanke wano jettunduma akas sife bisutti sanyilewi innisi wajjin qoda yo kanimmo dala nirmatini galan ijollen abbani ranjire dubartin abban manaradwe warri kella mandarota kekesa jiratan ufani hisa anyatani haqufanisi jede dubbate chuda waqayyo goftani saba satif qajel fama kenne ture qajel fama saba saf kenne kana kesatti yero nyata koppe fattu yero nyachi sa koppe situ ati isa ati fabbani ranjir hada yesa sagadde biya sa bor dudda kesi debisun dandenne sana wami isa si jin al alair machun danden salafan qamne manan qamne rakkata wami jedetu kallatti kaechuda israelonni wanta kana baraniru kana barusa dirran kankay aferran yo kanimmo namasi machun kesumma si machun buain niqabu israelonni sirritti barani turan bua kami akkaqab kesumma si machun jalala obbolo taqabachun wal chalchisu disuni bua kami akkaqabu baratani turani barum safura kun waqayyo goftan israelotaf karamuse kankenne israelota qofafi kankenname inturre hiudota farisota fiskenname ture arras anafisnif kankenname waqayyo buddena jirenya kankennef warra isa fudatan buddena jirenya kana warra kani fakka qodan warra kani fakkairan isa kanafi isanif kenne farisonni hiudonni garu hoji kana uturrawatin afaneda waqayyonu agargaru bayonni hoji waqayyo rafudani ergama fudani tu uturrawatinaf adarafudani uturrawatinafu kanaf namni kuni isakana rakko gudda wantef waqayyo barsisu barbade gofta yesus kanafi gara nama aferra isaf gode nama aferra kana rawote kana ofta yesus fakkesitu tausa akkasuma antausa hinni gara nama dubbisu gara nama kana dubbisetu barsisu barbade namonni nanno sattargaman warri rakkattonni warri gaddebionni jinama kanisani ranjire carra akkami akka qaban barsisu barbad arra namni nama qodu yojirat namni afanin sannin gosan kallatti addaddatin namotaf ilalcha garagara qabu yojirat inni kristos rambaratin yojirat saati kana waqayyo goftani barsisu barbada kana afisa kana mal gochun akka saftawtti mullisu barbadet ofeggachi safi kallatti tokko wangela lukas boqonna kudafur lakkobsa kudaja qamne gafa dubbimnu kallatti isafi kenne chuda waqayyo goftan wangela lukas boqonna kudafur indubbimna maqaa waaqayyootiin iddoo sanatti lakkoofsa 16 irraa gaafa dubbifnu akkas jedha yesus garuu namni tokko cidha guddaa isaa godhate namoota baay'ees waame yeroo nyaataa yommuu ga'ee amma kottaa hunduu qophaa'eera jedhee
warra waamamana yaadachiisuu fi hojjetaa isaa ergeedha. Namni tokko cidha guddaa isaa qopheesse, cidha guddaa qopheesse kanarratti immoo namoota waamedha. Namoota waame erga jedhe booddee warri waamaman kaleessa waadaa galaniiru, waamamaniiru, amma yeroo murteessaan hin dhufe, yeroo nyaatii nyaatamutu ga'e. Yeroo murteessaan waan dhufee fi amma wanti hundumtuu qophaa'eera, nyaati qophaa'eeraati, dhaqaa yaadachiisaa hidheetu hojjetaasaa utuu ergu argina iddoo kana keessatti. Hojjetaasaa ergeedha lakkoofsa 18 irraa gaafa dubbifnu warri waamaman garuu hundumti isaanii akkatti dhufnu hin qabnu jedhanii hojjetichatti dhimma garaagaraa himuu jalqabanii hedha. Waaqayyoon waa gargaaru. Cidha yookaan nyaachisa guddaa qophaa'e kanaa fi afeerraa godhame kanarratti waamamanii deebi'eeffamanii seeroo yaadachiifaman hamma wanti hundumtuu qophaa'eera kottaa yeroo jedhamanii hundumti isaanii sababa garaagaraa dhiyeessuu jalqaban jedha sagalee waaqayyoon. Maal jedhu laata? Yeroo yaadnu yeroo tilmaamnu maal jedhu laata? Iddoo kanatti hin dubbifna. Inni duraa lafa biteen jira. Dhaqee lafa kana ilaaluun anaaf ta'a. Dhimman dhufuu fi dadhabee fi itti anaaf himi jedheedhaan. Inni jalqabaa lafan bite lafa kana immoo deemeen ilaaluu qaba. Kanaaf dhimman hambisaaru kanatti naa himi komatamuun barbaadu jedheetu utuunni hojjetaa gooftaa kanatti tuunni dubbatu argina. Inni ittaanu inni lammaffaanis qotiyyoo cimdii shan biteen jira. In qotuuf hin qotanii isaanii ilaaluudhaaf kunoo karaa irran jira. Dhimman dhufuu dadhabee fi itti naa himi jedheedhaan. Qotiyyoo cimdii shanan bite, qotiyyoowwan cimdii shananaan bite kana hin qotu moo hin qotan kan jedhu adda baasuun qaba waanta ta'eef dhimmi koo kun dhimma na fidu miti. Kanaaf dhimma na hambisaa jiru. Si kabajuu dhiisuu koo miti dhimma na hambisaa jiru garuu itti naa himi jedhee utuunni dubbatu argina. Inni ittaan immoo inni kaanis dhiyoon niitii fuudhee kanaafis qaqqabeen dhufu jedheedhaan. Inni kan biraan dhiyoon niitii fuudhee waan kana ta'eefan qaqqabee hin dhufu utuu jedhu argina. An karaan qaxxaamuru, an mushurraadhaa diinqan jira. Kanaaf waamicha kee kana keessummeessuu hin danda'uuti dhimma na hambise kana itti naa himeedha. Naaf firoota koo iddoo kana keessatti xiyyeeffannoo akka kennitanii dhimma kana ilaaltan adaraanis hin kadhadha. Deebiin hunduma isaanii hundumti isaanii deebii isaan kennaa jirani deebii dhugaarraa fagaateedha. Dhugaarratti kan hundaa'e miti. Inni lafa bitate lafa bitee kanan dura bitee fixeera. Dhimma xumurame ture dhimmi bittaa lafa isaati. Inni qotiyyoo bitatees qotiyyoo biteera. Qotiyyoon harka isaa keessa jirti. Sababooti hundumti isaanii dhiyeessanii sababa dhugaarraa fagoof dhugaa hin taaneedha jedhaan. Dhufuu hin dandeenyeenii dhimmi koo dhimma na fidu miti jechuun soba. Dubbiin dhugaan kana miti. Garuu cidha kee afeerraa kee irratti argamuudhaaf fedhan qabuu ture inni dhugaan dirqaman qabu hin dhufu afeerraa kee. Dhugaan jiru tuffiidha. Waamicha kanaaf iddoo dhabuudha. Dhugaan jiru iddoo kana keessatti akka arginutti fedha dhabuu fi giddiin qaban kanatti afeerraa kee irratti hin argamu kan jedhu ture dhugaan jiru. Garuu dhimma koo tulfaataadha.
kanjedu yada diesan. Ugadu mati lafa bitun fi hori bitun afer rasa narra isani nam bisuture. Garu debi sanken narang kanada obbolotaku. Sababoni hundum tisayu sammu nama wante tokkong abamejiru irra kandubbatamut. Sammu bojia mejirun ra. Sammu bilisantain. Sammu wahedu tihid amejirun ra. Debi agamuda. Manafa ferra gudakana. Wak eyo goftani. Kennaisa karawangela ya tetifakkes. Karawangela. Chidi karawangela kennan. Anaf isinif. Kopay jira obbolotako. Kennan. Kun anafisinif kopaye jira. Kennan kun immo inni anafisinif kenname dabarfame gofta ken Yesus Kristosida. Kanafitu waqayyo abban kenna ilmasa Yesus Kristosin kenna gode anafisinif ken. Isa buddena jirenya te fisa bishan jirenya te. Kristosin anafisinif kenne. Nammi dubbin kun galef. Yohannis cuppa wan tokko dubbate ture. Wangela Yohannis boqonna diddami sagal. Boqonna tokko lakkoofsa diddami sagal gaafa ilaalu. Ilaa jedha. Ilaa isa nuuf kenname. Ilaa oola Waaqayyo cubbuu biyya lafaa kan irraa fuudhu. Jedhe dubbata. Hola Waaqayyo sacubbuu biyya lafaa irraa fuudhu. Itti yaadu tanaaf isinirra jira. Baay'een nama akka waanta hola Waaqayyo kana argeetti of seeta. Garuu sababoota garagaraa dhiyeessuurraa adda hin bahin kan jiru hedduudha. Kanaaf jaalalli Waaqayyo innan maarameen dhumne kun. Inni safarameen dhumne jaalalli Waaqayyo. Gudda wanta teef. Qabeenyaan tilmaamam nebaasuudhaani afeerraan kun qophaa'e. Afeerraan anaaf isiniif qophaa'e kuni. Waaqayyo bira afeerraan nuuf godhame kuni. Afeerraan guddichi kun qabeenyaan hin tilmaamamne hin shallagamne itti ba'eetu anaaf isiniif kan qophaa'edha. Kanaafidha. Kristosi namni kamiyyu buddeena kanatti yoo nyaate barabaraani hin jiraatedhe kan inni dubbatuuf wangeela Yohannisiin hin dubbifna walii wajjini. Wangeela Yohannis boqonnaa 6 lakkoofsa 51 anaa wajjin akka dubbistan isiniin kadhadha akkas jedha. An buddeenicha jiraata isa waaqarraa gadi bu'eedha. Enyullee buddeena kanatti yoo nyaate barabaraan jiraata. Buddeenni an biyya lafaatiif jireenya fiduudhaa fi kennus foon kootii isaaniin jedhedha. Gooftaa Yesuus buddeennichi inni jiraatan waaqarraa inni gadi bu'e inni isiniif dabarfamee kenname anadha. Anadha buddeennicha. Kanaaf namni afeerraa kana fudhatu namni isa dabarfamee ilmaan namootaatiif cubbuu ilmaan namootaarraa kaasuudhaaf anaaf isinirraa cubbuu keenya kaasuudhaafi isa dabarfamee kenname gooftaa Yesuusiin fudhachuu kan barbaadu kan barbaaddan namni sassata hundumaatti hiikamuu qaba.
namni sassata hunduma atiutuni kamin aferra hilman namota tif kenna mekana buddena jirenya isate kana namni isa fudate fi namni isa simate barabaran jirenya kanittin argatu kana namni fudachu feda kabu maltautu isarrajira sassata hunduma ati hikamu kaba sabab nisa waqayyo lappe hirame hinfedu antatef hinfudatu lappe ram ani fisin lappe laman gara laman ademun danden iyadanna dargagge sichasan yesusin barbade ture yesusin jallate ture motumma tigaludaf mal godu jede gafate gofta yesusin gafa gafatu abbo motaeg kanamma godera daimumma koti jalqabe gafa jedu gofta yesus yos dakiti qabenya ke unduma gurguri warade gotaf warragadde biotafi kenni kot dargagge sichikun garansa irama wantatef kristosi nisin jallata qabenya sa sin jallata wantatefi iddo kanatti kiyo dan qabamechu darbun dandenyechu kanab namota gara lamani saduka demu barbadan waqayyo infedu waqayyo infedu infudatu gofta yesus kanab namni immalam fatilapensa immalafatin faida lafatin bualafatin namni lapensa garansa onnensa uba mejiru lapensa qaba mejiru waqayyo ftaun danda sakana bekutu anafisin rabar bachiza waqayyof taun danda wantatef ngela matiosini bokonna kudan lakkofsa torba dubbivna gofta yesusi kallatti anafisinif kau qaba wantatef lakkofsa soddomi torbara akkazeda namni abba yokas had namni abba yokis hada ana calatti jallatu anaf kammale miti namni ilma yokis intala ana calatti jallatu anaf kammale miti jedan namni ana calatti hada yokan intala ilma yokan abba ana calatti kan jallatu inni naafimmalu inni garansa iramate naafimmalu edan kanaf obbolota ko gofta yesus gutumma ke sambarbada jirenya ke sambarbada jirenya hunduma ke nya barbada waqay lappe iramada ni isaduka kaadem num fedu kanafi gofta yesus gafa kana dubbatu kana unduma ero dubbatu warri isat agaturani wa miccha fayina jala callisun isani didun isani ifgale baye daf galera anafisini ifgalu qabar bayonni wa miccha fayisa sani jala callisa katuran bayo taf galera erosan yero gofta yesus dubbatu anifisin yoduguma isa dagawda feda qabanne nugala yonu galuda bate garu baye rakisada akkasuman yeron kenya dumu dandawa antatef kanafi senatokko wali wajjinilalla macafa weddu weddota bokonna shanira senajiru wali wajjin ilalla iddo kana kesatti nama utu sababa bayisu jalalle sajina daba wargina nama utu sababa yesu utu sababo talakkau nama jallatu nama qabe de yadurra addabau argina iddo kana kesatti arasi akkazu madawanti tajir namni bayeni
tu sababat Yesu tu sabaye jallatu sadabarse saf kenname sabudden jirenya te waqayyo bira gadibu esana gofta Yesu sin aba kanafi fedi sani kanni lafagu tachudafi ergama wangela kan didan heddu tujira wantatef iddo sanatti boqonna shallakob sala magafa dubbimno akazeda harrafera yanni ko garu rafne sagaleni re ko tin agama inni balbalar rukuta balbalana abbani ya obboletti ko ya michuko ya kulle akaguge ko ya ishe mudan qamne mata ko rifensi jisera rifensa mata ko si tifunal kanitor tortsera injeda jetti ani ravne qalbin ko ravne garwa rafera yero rafu sagalenin agam wani nijeda ru shamaddad undesa qabattet wanani dubbachar tukan yo kan jetti biradar benjiru garu ojitini iktumale kanna magaddisisut sagalen jalalle koti sagalen michu kotin agama inni rifensa ko tifunal kanitor torsera nabani baredu ko kulle konan jeda ettin nan agat animo ano fatako ofirra basera tamittinde be ufadare hano millako dikaddera attamittinde bise lafattine jedde ture sanjede ettin imma kana kessatti namni kamiyu bolota kofisa qofa kailalum barbad waye nama kam brautun tain wa micha waqayof debia kamin ken najira sagale wa micha waqayotu gurrako bira indufnemo aferratu waqayo bira nafingodam nemo debi ko turakina qaba kanjedu namni kamiyu yero murte sakana kessatti akka ittiyadu barbada kanafi dubbi kanan dubbadettin millako akkamittini lafajjedde turesan iqaddera arrafera oyako bafaddera akkamittin debe ufaddatti jalallenshe sababi shetif qorrake sadabata shengaru kate manabanu fini yero ittulfatu iddo kana kessatti argu dandenya lakkobsa jaffa sarrai sajiru darbeyoni sinif dubbise ammuchu kofi balbalabane inni durille de besokke yomunni dubbate yanni ko isabira ga yeture hataw yumale anisa number bade garu sanarganne anisa nawame garu inni najala inawane Ek donni warrina nani mandara egan ana argani rebani namadesani ek donni kella ufato konarra fudataneda waqayo nu agargar do kana kessatti wantinu arginu wa micha yerotti ished afgodame balbala she rukutama ture banu wandidef sababu wan baistef fayina firiba she kessa kawan dadabdef jirenyaf kauan dadabdef wa micha jalala kristos chef godu agawan dadabdef yero inni fulashe fulasa ishe radefate rakonu fechud bolota kwardanu timfakat goftan mararte danarkasa ballise wanu kadatuf Nuttim fakkatu yeroon akka dhufu nuttim fakkatu guyyaa murti akka dhufu ngoomina namni suma facaase hammata kanaafi yeroo deebite kaatutti tokko leeysa argachuun dandeenye kanaafi sagalee waaqayyoo waaqayyoon barbaaddadhaa utuunni argamuu danda'u Tunni dio jirusi sawa madda jede anafisinin kan ake kachisuf. Sabode hindemte imbate
imbarbade iwamte inowatu. Egdonni mandaregan ishe madesan. Waheddu ishe ratrawatan ufata ishe rafudan kulla buftechu. Kanaf immi kun anifisin immaittian duni anafisin ra jiru akkate sagalen waqayyo iddo kana kesatti anafisin inubachi subarbada. Bara bartota tille immi walfakkatan taeture. Immi walfakkatani yero tau kana kesatti Felixi kanjedamu nama tokko argina ojier gamota bokonna diddami afuri lakkoofsa diddami shandubbisu dandeesso bolotak sagale waqayyoti wanti dubbacha jiru kancaafame undumtummo anaafisiniif barsiisuudhaaf nu qajeelchuudhaafis qajeelummaatti nu leenjisuudhaaf nuuf kenname sagale waqayyoorraa baruufi ittin jijjiiramu geddaramuun dandeenyu yoo ta'e dubbiif barsiisi kamillee nu geddaru waan hin dandeenyeef. Naaf Paawuloos Filiksitti sagalee waaqayyoo yeroo dubbatu qoy qoy jedhe. Ammaaf dhaquu dandeessa yommuu fucha argadhu immoo si waamsifadha jedheen Paawuloos. Fucha gaafan argadhu si waamsisa garuu ammaaf deemedha. Baay'ee nama gaddisiisa. Har'umayyuu namoonni hojii isaanii irra caalchisanii waaqayyoon jaallachuun barbaadan dhimma irratti xiyyeeffatan faayidaa dhuunfaa isaanii keessatti wanta isaan jeequun barbaadan. Waaqayyoon caalaa hojii isaaniif ulfina kennu har'a baay'een. Waaqayyoon caalaa haadha isaanii abbaa isaaniif ulfina kennu waamicha waaqayyoo caalmaa waamicha hiriyaa dhaga'u. Kanaaf namni kun yeroon fucha argadhuun deebisee si waamsifadha dhaqeedha. Har'uma kiristaana na gochuu feeta jedheen garuu deebi'ee fucha hin argatin hafe. Firoota koo guyyaan borii kan keenya miti. Yeroon nuyi qabnu ammadha gara waaqayyootti deebi'uudhaaf waamicha waaqa jiraataatiif iddoo kennuudhaaf yeroon nuyi qabnu amma qofadha. Itti yaaduun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf seenaan isa an fuudheen jira jedhee dubbate suni namoota hundumaa kan of keessatti hammatuudha. Har'a baay'onni akkasuma jedhu wanta ta'eef maatii koo keessatti adda ba'uuni. Huumamuu adda adda ba'utu uumama jedhanii waan sodaatanii fi waamicha fayyisaa biyya lafaa jalaa didu. Haati lakki abbaan manaa koo yaada kanan fudhatu inni amantii kanaaf ilaalcha inni qabu xuruu miti. Kanaaf mana kootu diigama utuu dhugaa beettu utuu fayyinaa ba'ee fi jiru abbaa manaa koo ittiin. Abbaan haadha manaa koo daa'imni maatii keenyadha. Dhugaan kun nuu galeera sirriidha garuu maatii nuyi keessatti guddanne akkas waan ta'eef deebii kennuu hin dandeenyudha. Waamicha waaqayyoo jalaa diduu filatu waaqayyoof abboomamuu diduudhaan namni manni isaanii nagaadhaa fi badhaadhummaa qabaata jedhanii yaadaniiru baay'onni. Sababii waamicha waaqayyoo didanii maatii isaanii abbaa manaa isaanii ijjiin waan nagaatti jiraatan isaanitti fakkaateera baay'ootatti. Garuu kun miira akkasumaaniiti. Itti yaaduu tanaaf isin irraa barbaachisa. Wangeela Luqaas boqonnaa 21. Hojjetichi galee kanaa gooftaa isaatti himeedhaan. Kana irratti abbaan cidichaa aaree hojjetaa isaatiin ariifadhuu gara karra gurguddaatti gara daandiitti bahi jedheedha. Dubbifachuu dandeessu yeroo koof jecha nan ariifadha. Wangeela Luqaas 14:21 itti fuftanii dubbisuu dandeessu. Kanaaf maal utuu dubbatu argina?
Aki arifadu ti gara dandi ti bari gara badiyati gara gandeni ti baiti nama argite kaminwa. Iyesa duresa isa tinna isa gudda. Isa ijisa argusa ijisa nargine. Isa nafa isa mila fayyagutu kabu. Wamit nama tokko bira indar biniti jete dubbata. Goftan chidicha fula sawarra isa tuffata nirra. De fate warra ulagani sangati warra namni jina maradder warra nama biratti dagataman hab goftan cidicha kuni isanin waamu dakechu warra waamicha sanif godame dinqisifachu dandan waan gocha waqayyo sanif rawate warra dinqisifachu dandan waamicha waqayyo ti warra gammadu dandan warra gadde biota waamudafi fulasa warra isa didanira defate waqeyno agargar utuma waamicha dinnu fulli waqeyo guyato koyonura debe bayera kisada wantate kanaf warri dagataman warri cunqurfaman warri daddabonni warri yesonni garasa akkadufan kristos inawa garasa akkati dattu kristos inawa ijina ma kan sirranjire fran kan dagatam telamidan kan dagatam gara wa micha kristosin akkati duftu gofta yesusi hawidan siega esattu argamu kan indandenne gammachum naga sifkenu barbad kanafi akka gara wa micha kanatti duftu sagalen wa qayyo anatti sittis dubbata inni warra jaamota fi yesota inni fide dufe suni yaa gofta akka jette godera amma yugaru iddon jiraide lakkoobsa diddami lama dubbisu dandeessu eye mana waaqayyo keessa iddon walinankaaku kanaafitu gofta yesusi andaqeddo sinifan qopeessa mana abbaako iddo baayyeetu jira utu akkas ta'uu dhaabaateemmoo sinittini manture iddon jira obboloota ko mana waaqayyo keessa bakki jira bakkinu nankaku tari yoda gaudinne nutu ankaka male. Iddon teson nu nankaku. Yo isa yoda gauftole jechur abane nutu iddosan ankaka. Iti yadu nazna afisinirajira mullata yo annizbo konnaku davulla kopsa torba gafa dubbiftani inni sagale guddat anjeron firdisa wangefi waka yon sodata ulfinas ken nafi. Isa waq alla fa galana burqitu bishani hume fi sagadaa de dubbata hobbolota ko yero firditu gaajira yerotti balballa raaga defamu debifamu tu gaajir yerotti waamani dage sifachun daddabamutu gaajira kanaafi waqayyon sodaachu qamna umama boqonna jaala kobsa kuda sadii yero dubbimnu yero umamni lubbu qaban hundinu fula ko duratti rawwate dhumu ga'era jedhetu noyitti dubbate mal goda erga ngaleena galeeda namon erga ngaleena gale wayyo malan godeedu yero gaabbi saanib sachu barbadan yero wanta dab rawwatani de fachun dandenne akka dabane ro saanib galu erga ngaleena gale numbazu anafisini borryo kazen samni bara noi erga bidirun erga cufame bodde garu gara bidiru sanatti galu dufani turan harki waqayyo garu gadde bisera tari borero nui dufufi karorfanne yojirate rombe lama qamne yojirate wan oferka fitadda ojitti kanan tumuradda barumsa konfita hoji kon tumura yojenne rate rombal balli arara gadde famujira Lukaas boqonnaa 14 lakkoofsa 24 irratti gaafa dubbifnu akkas jedha ani sinettani moo jarreen dura waamamanii didan keessaa tokkollee maaddii koo irraa waa afaaniin hin qabin jedheen waaqayyoon waa gargaaru warri dura waamamanii waamicha koo tuffatan tokkoo dhumti isaanii maaddii koo irraa afaaniin hin qaban jedhee kakkate waaqayyoon. Kanaaf yeroon nuyi deebi'u itti qabnu amma guyyaa kan biraan qabu yeroo itti beellamnu hin qabnu obboloota ko guyyaan borii kan keenya ta'uu dhiisuu danda'a
Adunyan salpati garabadi sati de majirti. Adunyan kenya guyati namota heddu abajirti dachenisi humurishe wan fitefi namabota bachu dandanjir. Namonni yerosani tiz yerosani males bokotar wan tatef. Kanaf firota ko bakka hundumara sagale waqeyo dagge facha kanjirtan isinan kadada. Mulate wanisa di damarati. Akuma dubbatum balballa rara hinchufama michun kenya balbala durada abbachana fufirotaku utu inni fula sanurran debisini tunninu dise hindemin gara gofta tadebin tari arrafa jirenya afkau yo daddamne akuma shejala le chef kate mana bawnu daddabde fayinaf yo kau daddamne badisaf kan Jalalle she si machuf kaudat abdetu rebamud af kullatau af madaud af kat. Hey ye yeron firdiwak ayo gaira yeron goftani titar kam fifuda tu gaira. Warri didani warri wa michawak o jalach alluma jetani mo. Maddi sanarrak amma sundan dan. Ngo womina harrafa yinaf kautan af sinirrajira. Ibrota bokonna. Kut alama lakopsa di damishan gafa dubbivnu akkazeda lakopsi di damishan isi. Amma sisa dubba chajiru kanajala akkandine ufegada. Warisa tamsa wak ayobi yalafa kanarrati isaniti medidani jalaba wergadat abani nuisa wak arranuti dubbatu. Irrayo galagalle chala ti jalaba udat amna. Isa. Nutti dubbatu kana jala yo challivne jala ambanu barano itti jala ambane bishanin haraman barakam itti yu warri waqeyon agawdidan jala ambane bara sodomif gomorake warri didan imbane kanaf calmati jala bawdaddamnati isanutti dubbatai ru jala akkan in challivne akkan dinne ofe gadda kanjedu iddo kana kessettargin Rota kwa dunya mararra jirtan. Hala kam kesa yutesani. Dubbi kana kan nagesan. Wak ayyo. Tutti tiyadani sata utu tiyadin. Dubbi kana gurra kesan brang kangay. Wak ayyo goftan. Karapaulo sinakka dubbatu. Akkandine ofe gaddad. Hanaf gara wa micha gara aferra. Wak ay machati. Uvne. Maddi chatti di acu akadande nufi wak ayo goftana yana nufa baisu. Oh,
Ibu nyewa sakuran na genye, jalan aku na fawine.
Aku isa bukan cintu, itu undur.